Funyoo jabaa eeyyam funyoon jabaan kalimaa laa ilaaha illallaati. Funyoon jabaan tawhiida rabbiiti. Tawhiida jechuun haqaan gabbaramaan rabbiin malee rabbiin biraa hin jiru jennee amanuudha. Inni uf gahaadha, waa ittiin haajamu inni tokkochuma qindiillee hin qabu. Garuu addunyaan tokko tokko akka ofii fedhuun kun dhagaa bocee gabbaraa, kun qabrii dhaqee kadhataa, inni kun ibiddaa fi jinnii gabbaraa. Alhamdulillahi kan kana hunda jalaa najaa nu baase. Nabiyyoonni hedduun ummata isaanii ibidda azaabaa jalaa baasuuf jedhanii dachirratti ibiddaan gubaman. Nabi Ibrahim alayhi salaam jiraan isaa qabamee ibidda laalessaa ji'a tokko oliif bobeeffame keessatti darbame. Nabi Nuh abbaan tawhidaa kan waggaa 950 oliif tawhidatti waame ummata isaatiin arrabsamee xiqqeeffamee booda rabbiin jalaa baafate. Tawhida himuu qofatti nabiyyoota baay'eetu azabamee miidhame. Jaalatamaa namaa caalaa ambiyootaa nabiyyi keenya Nabi Muhammadiin sallallahu alayhi wa sallam ummata isaanii kara tawhidaatti waamanii kan dur jaalatus jibbee itti galagalee azabe. Bareedaan leenci ija kuulaa muka gubbaa ol bahanii asiif achi ilaalaa. Yaa sabahaa jedhanii lallaban. Ummanni itti yaa'ee koottaa gara tokkichummaa rabbii, koottaa ibidda azaabaa jalaa jedhanii gaafa waaman. Abbaan Lahab kanaaf asitti waliin nu qabdee tabban laka jechuun kabajamaa namaa namoota keessatti xiqqeesse. Namni hunduu arrabsaa kara manaa galan. Isaanis kophaa isaanii achitti hafanii booyaa kara manaa deebi'an. Sababa isaan gara tawhidaa qofa waamaniif jibbamanii azaabni sitti hammaate. Tawhidaaf biyyaa ari'amanii Zaydiin qabatanii gara Xaa'ifii deeman. Garuu Abu Jahli ganda hunda keessa dhaabbata. Achittis daa'imaaf maraattuu itti erganii adakaadhaan darbatanii qaamni isaanii dhiige. Ani haa dhiigu bakka isaanii. Bari isaanii nannee nama hin ajjeefne biyya walitti hin naqne. Akkasitti jibbamanii bakka kee ani haa jibbamu yaa Rasuula Rabbii. Yaa Allah. Xaa'ifis deebi'anii gaaf tokko isaanii salaata keessaa sujuudarra jiranii Abu Jahli didhuu gaalaa fuudhee mataa isaanii irra kaahe. Mataa ol qabachuu dadhabanii kuffaarri mushrikaa ta'anii qubaan walitti mul'isaa itti kolfaa turan. Yaa Rabbi, booda mucattiin isaanii Faaximaan dhuftee irraa kaafte. Tawhiduma kanaaf jedhanii biyya isaanii kan akkaan jaalatan Makkarraa kara Madiinaa godaanan. Karaa kana keessattis cinqii baay'eetu isaan qunname. Ni beela'an, ni dhoobatan, marfamanii sodaachifaman. Sallaa alayka Allah yaa khayru khalqillah. Sahaabonni hedduunis tawhiduma kanaaf jedhanii azaaba jajjaba argan. Bilaal jabaan biyya keenyaa rabbitti amannaan gammoojjii biyya Makkaa keessatti kan namni isaan birmatu hin jirre sanitti dhakkaa ba'aan isaa hammeenya namoota hedduun baatamee laphee isaa irra kaahan. Achittis cinqaa addaa dhabdame. Ahad jechee qofa deddeebisee hubad jechuun tasuma afaan isaa irraa hin baane. Yoom haggana qofa ta'e dararaan dhamdhaman. Tawhiidni kun akka salphaatti nun geenye. Lubbuu nama hedduutti itti wareegame. Dhiiga nama hedduutti itti lolaafame. Dubartii ulfaattu itti dararame. Sumayyaa fa'aatu itti ajjeefame. Egaa yaa ummata keenya ummata gaarii. Islaamummaan diin dhugaatii
fi shirkittiin seenii jalaa uf baraarii. Islaamummaa kee uf jalaan balleessin qalbii kee xahaarii. Kanaafuu funyoo jabaa jabeessaa kan hin dhufinittis naageessaa. Keeroon karooraan itti fufaa isinis karoorsaa nutti dhufaa. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.